walafaan dhufuu abaarsi cubbuu fakkaataa jaarsa ishii harka isiitti deebisee jechuudha. Eessumaa as baadhiiroo rabbi asaa baasuu rabbi isaa qabu jennee du'aa itti godhaa ture. Dubbiin sun hedduu akka malee nallee na rifachiise. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Jirra jirtuu hordoftoota fi kabajamtoota keenya nagaa keessanii fayyaadha bakkoo jirtanitti nageenyi keenya akka onirraa maddee isin bira haa ga'u isin hin jenna. Eega nagaa walitti nagaa wal gaafannee jennee maal qabattee dhuftee jechuu keessanii nafuu har'a gaawwanni qabadee dhufee torbaan kana haalli qilleensaa naan mijjoo'ine kanaaf isinirraa badee na ofolchaa isiniin jecha har'a wanni dubbachuu barbaadu waa'ee sa'aadaati. Waa'ee sa'aadaa laawwanni dubbadhu hedduu jira xiqqashoo isii dubbachuun natti ulfaatee wanni dubbachuuf natti ulfaatee illee sa'aadaan gaa akkuma beekamu Abubakarii jaartii biraa irratti fuudhee biraa badee baatii meeqaa akkasiin barbaadaa turte miidiyaa kanarratti akkamitti akka booyaa turte quba qabdanii jechuudha. Garuu mootiyyuu walafaan dhufuu abaarsi cubbuu fakkaataa waan Oromoo jettu tokko jira. Balloleen hedduu dadhabee hedduu itti taabee sa'aadaa bira dhaabbatee sa'aadallee balloollee hiisiftee waa hedduu keessa waliin taraniin booda balloollee naa galatoomu itti yaadee akka gaariitti sa'aadaa gargaaree jaarsa isii harka isiitti deebisee jechuudha. Anillee wanni akka cal'isu na godhe akkuma reefuu mammaa kan isinii himee wanni martii wal fakkaatti. Anaa fi jaarsi sa'aadaa walitti hiriyaa turree anaa fi Abubakar jechuudha. Walitti hiriyaa turree garuu mootiyyuu dubbiin akka addaa tokko tahee argamee akka waan sa'aadhaan mootiyyuu Abubakar kana quba qabu Abubakar mana keessatti dhoysee mana kiyya keessatti qabamee ani sa'aadaa inni irratti fuudhuu jaaladhee waan akkasitti hordoftoonni kiyyallee akkasiin na fudhatanii namoonni hedduun akkasiin na laalanii dubbiin akkasii miti. Ani akkuma gaafa sa'aadaa gatee inni badeeyyuu Abubakariin ijaa'een agarree yoo isiniin jedhe namni gariin na amanaa gariin na amanuu hin danda'u. Dhuguma rabbii sanitti ani akkuma gaafa inni sa'aadaa biraa badee jaartii taan fuudhee magaalaa kana keessatti dhokatee isumaa hin agarree eessumaa as baadhiiroo rabbi asaa baasuu rabbi isaa qabu jennee du'aa itti godhaa turre anuuf hiriyoonni kiyya heddulleen du'aa heddumaa itti goonu garuu mootiyyuu barbaanni itti baay'atee jennaan guyyaa tokko akka nasiibaa tahee guyyama rabbii isa qabu heddusan dhufee mana kiyyatti isumaa qama'uuf deemu balloon amma dura nama hedduu jala kaayee waan jiruuf jecha isaa mana kiyyatti deemu duraanillee shakkaa turanii mana hiriyoota isaa ana qofa odoo hin taane eegaa turan jechuudha. Isumaa mana kiyya ol seene edaa namni argee ballootti himee balloon sa'aadaa bilbilee sa'aadaan dhuftee mana kiyyatti qabama. Dubbiin sun hedduu akka malee nallee na rifachiifte odoo akkas ta'uu beeki ani narraa bahi jedhaan malee takka immoo odumaa balloonuu hin bilbilinuu sa'aadaa bilbilee kootu jaarsa kee as jiraatii jedhee harka lafa jalaatiin risaalallee barreessuuf hin danda'aa jechuudha. Ani waa namni boodansi argee jennaa gaafadhallee shakkee jennaan lakkii namni argan jiru maal yoon argan maali jedhee nama sitti dhufe hiriyaa kee kalee tokko immoo akka jantaane itti mul'isuun xiqqoo isii sitti ulfaata. Akkasitti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya wanni guutuun isiin harka wal dhoyitee hordoftoonni kiyyalleen ati maaliif mana dhoysitee naan jechaa turtanii dhugaadhaa Abubakar mana kiyyatti qabame. Mana kiyyatti yoo qabame ani harka keessaa qabaadheetii miti Abubakar mootiyyuu akka inni sa'aadaa irratti fuudhu jaaladheetii miti akka inni ammallee isirra fuudhu gargaaruu miti. Akkuma isiniin jedhe kana harki itti baay'atee jennaan barbaanni itti baay'atee jennaan dhufee mana kiyyatti isuma afaan kaachuuf deemu dubbiin sun taatee mana kiyyatti qabame. Sa'aadalleen hedduu natti aartee odoo ana kanatti barbaadutti jiru Abubakariin dhoysee mana ofiitti galchee yeroo barbaade dhufee mana isaatti qama'ee biraa deema Sa'idiin jettee hedduu natti dallante akkuma hordoftoonni kiyyallee natti aartanii namoonni birallee natti aaranitti jechuudha. Garuu dhugaadha dubbiin ni fakkaatti ani immoo dhugaan jirtu tana malee Abubakariin gargaaree yeroo barbaadetti dhokadhu kootu mana kiyyatti hafuura fudhadhu mana kiyyatti raahaa godhii akka feete ta'ii jaartii haaraa san bira deemii takkallee hin jenneen walis hin qubne bilbila iyyuu narraan kaasuu ture.
guyyaa san osumaanatti hinimin osumaa waa takka naan hin jedhin kamanatti osseenu arge taateen sun taatee qabamni Abubakar mana kiyya ta'ee saadallee natti dallantee mana isaa keessatti qabame jettee hedduu natti aartee ilaa irraatti saadaan salaama narratti hin qaraatu ballolleen akkuma sannatti aaree akkanatti sababa Abubakariif jecha situ quba qaba jettee saadaan akkana hiisifte odumaa beeku Sa'id immoo tuyyuu Abubakariin fuudhee mana ofiititti teessisee mana isaatitti isaa qama itti dhiisee nurratti ilaalee sababa kanaaf jecha akka inni dhamillee ni beekaa maaf callisee ka jedhu ballolleen hedduu natti aaree jechuudha. Yaa obboleeyyan kiyya balloo fi saadalleen isinitti illee bilbilee dhiifama isin gaafadha jennaan illee ballolleen bilbila narraa kaasuu didee saadalleen bilbila narraa kaasuu didee. Ani Abubakariin ammallee taanaan dhufeetii mana keessanitti ballollee mana isaatitti dhaqee saadallee mana isiitti dhaqee dhiifama gaafadha hordoftoota kiyya. Yoo viidiyoo kana laalanii hanga tokko dhugaa hubatan jechuun viidiyoo kana isaaniif mare isinillee hordoftoota kiyya warra karan taaneen natti aartanii maal haa ta'u mana dhoofite Abubakariin naan jettaniifi gabbayee har'a maaf dhugaa jirtanii jedhee dhugaa san gabbayee isinitti dhufe balloo obboleessa kiyya saadaa obboleettii tiyya ani Abubakariin isinirratti jaaladhee akka inni sirratti fuudhee guyyaa barbaade dhufee na bira qama'ee guyyaa barbaade mootiyyuu galee jaartii isaa biratti jaartii isaa haaraa bira dhaqoo akka wanni an gargaare tokko hin jiru dubbiin akkuma isinii jedhe kana osoo anillee quba hin qabaatin oluma ka'ee natti osseene anumaa taa'ee dubbiin akkami jedhee yaadutti jiru isinuu dhuftanii poolisas fiddanii mana keessa qabsiiftanii dhugaadhaa mana keessa qabame isinii fakkaatte ani mootiyyuu dhugaan jirtu tana wanni ani isa waan kanarratti deeggare takka hin jirtu anammallee taanaan dhufeetii mana keessanitti tokko keessaniin saadallee dhufeetii dhiifama si gaafadhaa obboleettii tiyya viidiyoon kun yoo si bira ga'e dhugaan jirtu tana bilbilallee narraa kaasi ballolleen obboleessi kiyya qaaliidha hiriyyaa kiyya waggaa dheeraa waliin turre ballolleeni akkuma Abubakarinnatti hiriyyaadha kana waan ta'eef balloo atis dhufeetii dhiifama si gaafadhaa bilbila waggaasitti bilbilarraan kaaftu dhiifama naa godhaati ani wanni dhugaan jirtu tana malee wanni ani Abubakariin deeggaree isin jalaa dhoyse tokko hin jiru natti hin aarinaa garaan taa'ee natti aartanii hordoftoonni kiyyalleen ati maal haa ta'uuf Abubakariin mana dhoysitee tiniin odooysiin akkana barbaadu cal'ittee odoo bakka inni jiru beeytu jettanii yoo inni dhufee mana kiyya keessa qabamu akka waan ko'umsumarraayyuu waan kanaan quba qabuutitti fudhate namni guutuun hordoftoota kiyya isinillee ka biyya keessaa ka biyya alaa kana biyya kana keessa jirtanii ka biyya adda addaatirraa na hordofuu jirtanii dhiifama isin gaafadhaa wanna kana ani ofirraa quba qabaatiin akkas taate malee wanni ani Abubakariin deeggaree saadaa miidhuu fi Abubakariin mana kiyyatti fidee dhoysee isaan jalaa akkuma barbaade ta'u wannan akkasitti isaanirra gargaaree hin jiru. Dubbiin dhugaan jirtu mee inshaallah gaaf tokko isa birallee dhaqee viidiyoo isarrallee waraabee dhugaa jirtu isinitti himaa isinillee dhaga'uuf teettanii yoo rabbiin naa mijeesse dura garuu kana godhuudhaaf yoo saadaan dhiifama naa gootee bilbila narraa kaaftee innillee itti lullee jennaan mee amma duraanumallee mana keetitti qabame yoo mootiyyuu anamallee jara kana sii gaafadhee wanni sun dhugaadhaa sirratti mirkaneessaniiyyuu karuma keetiin karuma biraatiin jara kana dhiifama gaafadhu achiin booda anillee dhugaa jirtu gabbayee himaa naan jedhe kana waan ta'eef saadaa atillee obboleettii tiyyaa dhiifama naa godhiitii bilbila sanarraa kaasii dhufnee qaamallee waliin haasofnee dhiifama si gaafadhaa mana kiyyatti Abubakar qabamuun dhugaadhaa sitti fakkaatee anilleen immoo waan kana niin fudhadhaa jechuu barbaadeetti inni lammataa mootiyyuu Sa'id kenna jechuudha. Sa'idoo hedduu nu galatoomii namni akka silaa galalli Sa'idoo kana dura galatoomfachuu qaba odoo kana raasofnee akkuma wannaa ta'ee aarii keessa galee wanni kun akka gaariin dhagamee jennaan duratti wannaa godhadhe Sa'id kenna hedduu nu galatoomii namni akka keetii ammallee dachaa nuuf haa baay'atu ati duraanuu abbaa firaa abbaa gosaa abbaa rakkataa abbaa nama wal dhabe walitti ijaaru ammallee rabbiin beekumsaatti rabbi duraan sii kenne kana walitti si dhaabu sa'aadaa fi Abubakariin sa'aadaan hiitee biraa galtee mee dhiira isa gabbaasu arga jettee manatti galtee teettee isileen akkuma aaraa Sa'idoo kenna galatoomii dhimma isaanii kana hordoftee jala deemtee jaarsas taatee hiriyyas taatee waama maraa taatee
dhayxee mucaa sanillee hidharraa baastee isaan walitti araarsitee waan dunyaa kaleessa Abubakar isii jalaa fudhateellee kabadee turellee fuutee tasgabbiidha yoo wanni jecha Saidoo keessaa garaana nyaatte yooma inni meeshaa kanallee sii kennuu dide anatu iyyuu Sumayyaa sii kennaa jedheen jechuudha. Namni akkanaa yeroo ammaa hin argamu. Kana waan ta'eefi maqaa kiyyaa fi maqaa dhaggeeffattoota kiyyaatiin Saidoo hedduu si galatoomfadhaa ammallee nuuf jiraadhu. Kanaaf itti tatanaa olii yoo dhufte akka rakkoo keessaatti ilmaan Oromoo guutuu isaa baastu abdiin qabaa. Umrii nu dheeradhu nu jiraadhu siin jedha. Akkuma amma nama ilmaan Oromoo walitti fidutti walitti araarsutti wal jaalachiisutti irratti Rabbiin si jabeesse kana ammallee fuulduraafillee itti jabaadhu siin jedha. Hedduu onni irraa si galatoomfadha maqaa kiyyaa fi maqaa hordoftoota kiyyaatiin. Akkuma san Abubakar illee mootiyyuu meeshaa san fuudhee silaa meeshaa sanirraa waa balleessuu baatee akkuma fuudhe sanitti fuudhee isii deebisuuf hedduu takka si dinqisiifadhee akka ati isirraa garaa murattee irraa hin fagaatin meeshaa san balleessuu dhabuu keetirraa hin hubadhe. Kana waan ta'eefi hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa Saidiin naa galatoomfadha. Anillee mootiyyuu dogongorri yoo jiraatee ka Abubakariin mana kiyyatti dhoysee ani qabsi mana kiyyatti dhoysee akka inni hin qabamne godhee odoon taane akkuma nama kamitti tasuma odoo waata kanatti hin bilbilin ol ka'ee natti dhufee dogongorri akkasitti argame malee ani Abubakariin gargaaruu fi miti sa'aadha obboleetiitii atillee bakkuma jirtutti dhiifama naa godhii silaa dhiifama kana asirratti odoon taane dhufee si bira taa'ee qaamaan akkuma Abubakar sirratti kufe sanitti sirratti kufee dhiifama si gaafadha bilbila sanarraa kaasuu diddee jechumaaf karaa kanaan dhiifama si gaafachuu barbaade ballo ati obboleessa kiyyaa ni qabda dhiifama guddaa siin jedha. Hordoftoonni kiyyallee ka garan taane natti aartanii jettan haasaa kee kanarraa akka gaariitti hubattanii dhiifama naa gootan jedheen abdadha. Akkasitti inshaallah wanni takkitti waadaa isinii seenu sa'aadallee itti dhaqee ballollee itti dhaqeetiin dhiifama gaafadhee isin garsiisaa isinillee hordoftoonni kiyya kanatti aartan dhiifama naa godhaa isinii jedha inshaallah hanga dhaqee dhiifama isaan gaafadhee viidiyoo biraatiin isin deebuutti nagaa naaf turaa isiniin jedha. Bye bye.